والكبي بيسالي ولا كم سنة ولا كم كان إيه كيسنا دي بقى نعمل كذا لجد لا نا كان اللي بكي ما بربادو كون كما ثامن ما أما دقيفة هذا مكنيانه إسنا رارسا دقيفة رمبي Gizee ni dhufe shawari footaadhaan dhiqataa shawari kee footaadhaan dhaabadhu seen haasaan isaa arraba dhiisaa haasaan barbaadu aboona dhageeffadha akka barbaadde ammoo dubbii bira barbaaddan koo yaa dhufu inni obsi dhageeffadha abduse dhiqatee kaanaan adabama abduse na dhageeffadhu ati naasayin rammeen callisee shaawurii afurattu qixaati keessan himattana ciboodhaa qaba diidamanu moo'ee tokkitti adabamuu irratti kana hunda taanne obsi maal nama barnuti nama kan kana hunda nama biraa maal kiftarre footaa uffadhuuti dhiqadhuu sana booda adabbii kan keenya fudhata dhufe kunoo laafitatu jira reedi wallahi summa wallahi innaa dhufu obsi kaameeraa ol qabii dhiqadhu footaa uffadhuuti ramme Kot mame, wanta kafira ni kot. Abo, mama bela da ko zaka na gama. in kadatin Atiram me ma turta, dille barra ko kabda. Dura fa dafte furatu, mal wala wanna tagulu abu. ready bar fudatu da Family agefat usero age mai gesatti family gize na madu humbe kam. Namni mo game rat wala bashashak abenta. Gize durasan utalte tu furatu kabda turta duga dubatu. Ma chiki chiki sa amala sampai itu. Amala utalte furatu no jike ture gula abdu se sobire jira wai gar brada ke utale to barake fudate amma mida mani sini bakkanat dugarapi adabbi jalumafu ati dafi furadu bakka wai gale agal namni si dufen ci dufu bate namni si dufnan ina jefta nduna game ni pada akati kaitani kita tadi bilang injir dari furadu warin tumna la ati kabara jirre tauna lage fat ati jiratun dirkama mal ati jiratun dirkama kita ati mame amma wata kasiti mare ke fat wen siga bad yo tana atin no bira yera ki ya khayna bara na walin tumna nan jenne walin tumna mon kum inni duga dan mara kon sani miti kam kana tu katta me gurba kana tu katta asirata robba sani redi khay kita ta fitu jere ma lage fat amma gafi arara mame koi ka koi na lage fat barbadu ana lage fat walin tabata rami walin tumna mame na lage fat dungumna inta gausi na walin tumna na lage ana fat bila ba mari sen aga gon kana nerat mame na lage fat malik anjitu wala tibar challi su ganda malik jenna isin tu support ta rawayana abo rabbi sume sajat du gabadi wadan walin gumna jan abdi se ni jira mata isab bicha walin gumna nan jere kabana bas sare na jere wodi bayin yo tan man jere abo dan tage sani wal sala kalchu adabbi ada ke sini bayira wala abdi janda ready nama bujana abdi se yero sanin jiru ranne ani sini di se lebar kelas ega yanni ki yasintane di se rana ko beta wal goda akkas walin gumna nami azirtan hundi nuechu account isa jala de mati report na goda billahi alaikum me koto profile isa jala de mati report na goda ni garta mama be salama sadarka sada mal tu sini ge this wal katau dan ibarate akkawanti maamade abdu se nama sijala jurumaran na badi mubanne nuti namamit salama abdu se nama sijala jurumaran na hini nami azirtan hundi nuechu profile isa jala dakati report na goda abo sadarka sambira Amma na dia nak bilang alaikum. game nami kata pataju account nami choga na lage pada guys game mi kata account pataju tikam ta account gudda bigo pada du okay hay nabrat hay beruna salama hay beruna hay lage pada guys dura buyu Rakon ka. lu dan deta rafa Rakon ka, roma Hunjun. softani wali gala rakon kap is rafa roma softani mi hay berat rakon Jara kap keenya ripoortii jennaan dhaqee ripoortii godhaafuun manna asii akka jiru. hay berat Uummata hay berat koy ha isa abdu se wala kana gari miti jara gamadu no
Tabaddu. Biddeen ofiitti inni gaafa qabanii jamaa nu Sile jijjiira afaan godhu. Fakkalatu. Nuti namaa miti. Siin jedhee afaan godhu. Ya habibi, jalli sabaka amma idabbi afurati. Ready. Rabbi ati dhageeffata atillee si gorsa. Itaati dafi fudhadhu. Dabi. Bakka. Ergi kijee mergi. Amma ta'eemi. Kai shaaworise. Qoya inni argin geemi. Dikadhu kottu adabbii keenya kan inni qabatu. Aga daqiiqa dhumuka daqiiqa naga dhumatu. Adabbii keenya fudhattee geema taphatu. Daqiiqa shanayyee deemte saa saddeet irra jiraata saa saddeetti daqiiqa shanii. Tapha arra yes rakkoon qaba. Jaan baradu. Janna tapha guutu. Adabbii nuti adabnee kan haala maal beeku nuti ne. Biddeen ila akkaawuntii biddeena keetti qoosin akkaawuntii kan ta'e. Saddeetii na jala jirtan kun koopiniingi naa godhaa. Koopiniingi naa godhaa. Yeroo kana godhaa. Koopiniingi naa godhaa. No, rakkoon qabu. Koopiniingi naa godhaa. Angiftara luuxiin bara dhiba barachi taa'ee. Tira malee guyyaa. Bannaati yoo taraatan yoo dandeessan yoo ati lalalan yoo abdise silaa taruma takka nu adabdanii beekta yoo isin tuujii gannattu fi abdise akkuma reefun kanaatti na harkatti hin deebiin gannattu rakkoon qabu dhiisi. Ni gartaan. Suudaanii akkam jiru? Rambe akaantii xiyya gubaa jetteeni qixaasa siin fudhadhu dhaabaa yiyyayin. Dhuguma dhaabaa jedhin hinde? Yes. Wanti isaa maaliif tuqan? Itaati naa fudhadhu. Dhiiqattee miti? Ittiin salama ittiin. Koppisiin naa godha. Giftara hadhaawaadhaan qabanii si rakkoon qabu sagaadhisiifatu. Araaramanii jira waan ta'eef warri nu hunda bira jirtan araaramanii waan jiraniif qixaata fudhataa fi dhiisa ni amma bas. Aarii keessan kolfaa baran waan hin godhu dhabee. Isaafi badhoon tokko akka nama beektaa hoggan adabbiidhaan dhukkee irraa kaasee akkanumatti fiigan beekta namni onnee qabaatu. Kanaan nama dabbara jedheennaani onnee qabaatu silaalaa qixaata fudhata ture. Yeroo hunda isaan kanumaan nama roorrisan. Adabbii yoo seeraniin sii bira dhagaa jettu taate dhiisaa jijjiirin. Yes. Abduu see maal abbaa kee kolbita? Tattaabii na godha tattaabii kana miilee nagaa oke. Ara sheer naa godha bannaata sheer nu godha mindin noo. Aboo warra jirtan dhiisaa riippoortii godhina bakka kalaas irraa dhiisaanii riippoortii godhina. Dhiisaanii bakka indee isin immoo araadaa ta'a qaamaan. Asuma teessanii taaptaaf gootu riippoortiin godhina hin gubina. Guys, namni adabbii walloodhaan wal karaa dhiisaa kalaas riippoortiin godhina. Dhiisaa please adabbii keenya seeraan na fudhatu riippoortiin godhina biddeena isaati kun tiiktookiin gubatee jechuun gaarii miti ayyarii wal irratti qabuudhama kun dhiisaa kalaas. Riippoortii godhaa jiranii dhiisaa ayyayin. Aboo dhiisaa guys bakka gizee tokko sinitti banii mi ariif irraa ta'a. Dhiisanii namni riippoortii godhaa jiru. Isinillee warri geemaraa waan akkanaa dhiisaa kana booda yoo dandeetta wal qaxaa yoo waliin biraan dhiisaa deema. Giiftar xafiinoo leelaa giiftari mataa. Geema professional Mama Bayani wajji nama aarsu nama naarsaa bar isu wajji taphatuu dhiisu dhoo isin hin taane of duraafu ani isinumaaf jedhe yaani isinillee guyyaan akkana isin dhufa. Jarana mee namni 700 jirtan waan maama nutti godhe ilaala yeroo nu adabu barbareetti dabali ila asirratti dhaabbatee hanga duutu
itti qabi imul maal reedi otuu tite otuu faallaa fata Yaa Habibi bar maal isinii kadhataaraan isin faalla bakka keessan goree isin irraa gaafataara. Isaa miti. Riippoortii minaami waan jedhamu kana hin barbaachisu. Geemni wal bashaashaquudha. Wanni inni hojjete dogongora ta'uu mala dhugaadha. Garuu immoo itti ergite walii obsama, walii eegama. itti ergi dhufeera leevii jira. Akka harreetitti nama qixaaxa isaan qonnaa fi yeroo nama qixaaxonni akkana fida. Kaleellee akkana nu goote. Yeroo kudhan koopilinkii naa ganaa godha oke. Yeroo kudhan. Yalla qixaaxii keessanii maddaam. Mama bayaan qixaaxii tokkoffaa. Ayyee koopilinkii naa godha yeroo. Bobaa kee baaldii keessatti baaldii wayii fiddee bobaa kee dhiqattee bishaan bobaa keetii san dhugdu. Bobaa kee fuutee baaldii keessatti dhiqxee bishaan bobaa keetii san dhugdu. Kubbaayyaa Rakkoon qaba ayyee. Qixaaxii lammaffaa barbaree ibiddarra naa gootee barbaree ulatta. Barbaree ibiddarra naa gootee barbaree ulatta. Kan ko reporting godhamu akkaawuntiin Hanga laal hanga geemi dhumutti barbaree akkanatti ibiddarti naqxee barbaree san naa ulatta. guys koopilinkii godha Tiimii yabbise. koopilinkii godha. Boqotaadhaan lama qofa hima du'a buleessa kiyya. Abduseetiin. Adabbii sadaffaan barbaree isaaniitti ilaal akkanatti guuttanii baxabbattanii Koopilinkii mataadhaa fuula kana hammaama keessa dhaabbattanii guutuu mataadhaa fi fuulatti dibatu akkan sila dibadhetti. Sadaffaan killee shanii shaaworii galtu. Maal yoo lammaffaa maal Killee shanii fi barbaree waliin marsanii shaaworii hin galtu. Guutuu Tattaabii miidhamee tattaabii naa gana godha. Bannaa tattaabii koopilinkii. Abdusee adabbii nagaa yoo kenniteef marra koo qabasa. Abdisee himadhu. Killee shan uffataa rifeensa guutuudhaaf ila uffataan ittiin shaaworii galtu killee shan. Aboo jedhini maamma bayaan ulaan dhageeffatu. Guys, koopilinkii Adabbii lammaffaan tokkoffaan koopilinkii naa godha. Abdusee lamaan barbaadaan nu godhee shaawarii seen jettaan killeedhaan. Killee shanii Nuti shawarii innaa wanti beterran deebi'u tokkoffaan killee shawarii hayyee lammaffaa. Inzo. lammaffaan Boskii barbaree yaa'isa. isaaniitti guuttee baxabbattee fuulaa fi mataa kana tokkotu nambisin dibatu. Barbaree mataatti Ija keessa dibata barbaree mataatti ija keessa fuula keessa itti dibata. kee tokko mul'achuu qabu. Fuulatti isin dibadha. Ija keessa Mataa akkanatti fuula- matarratti fuulaaf bakkee mataa qaama akkasii kee dibadhe. guutuu hangaasii. Okay, rakkoon qaba ayyee. Ija keessa laal akkana yoo hin dibatiin qixaaxa keessii fudhatu. Rakkoon qaba siifan dibadha. Mataadhaa Okay, hanga yeroo akka sila ribadheetti ilaal mataa kanatti barbaree isaanii guutuu ofitti Boos bara galateeffatu. cinqamee jennaan hin barre. Yeroo kudhan koopilinkii naa godha. Ati usaati. Ati usaati isaas himatee. Lamuu si wajjin tapha Abdusee. Lamuu. Awaa koopiliin awaa riippoortii qoy akkamittiin ka riippoortiin hin argitu godhan sii bira dhaboon. Aboo dhaabanii jiranii deem fudhadhu. Aboo dhaabanii Wanti gaafni ilaalu- geema taphataa maali sijjammar riippoortii waan akkana lammata naasayina. Maal abbaa isaa fudhanne yeroo hundaa jedhe. Maali hin fudhata abbaa jaalatan fudhata. Ija tiyyalaan. Ija tiyyalaan waan Kalama taphattu. siiban fudhata. godhate siin jeemiti. Indee. Is rabbi jedhaati dhiisaa fudhatu. Maammee riippoortii miti kan godhamaaru siif riippoostii sii godhaaran nama baay'ee bara akkasii ga'u. No, wallahi. Amma kan itti fudhatu. Riippoortiidha dubbisii kun bilbila biraatiin ilaalaa jira. Riippoortiidha malee riippoortii sitti godhaan jiranu. Warra mana keettitu riippoostii sii godhaaru. Mamma beekee fudhatu. Riippoostii akka ta'e dubbisaa jirti maa riippoortiidha malee riippoortii namni godhaaru. Koopilinkii naa godha, okay? Rakkoon qabu. Koopilinkii naa godha. Mamma beekee itti fudhatu. Reedii kan fudhanna. Aboo nuti laa waa isinitti himnaami nu argisi akka sila nu cinqitan akka feetan hin jiru akka nuti Reedii kan fudhanna. Killee fudhatu kana killee. obboleessa killee nu argisiisi seeraan. Rakkoon qabu killee nan Okay. fudhatu. Deema erga. Achi bishaan ofitti bantee dhaabbata keessa hanga taphni dhumu. Aboo bishaanii. Mama bayaan qabu. Obboleessa amma dhiqattu amma killee moo ofitti naqxa booda dhiqatta erga isinii goote kaate dhaabbattee amma killee qomoo ofitti naqi dhaabbadhu.
Guys, share na goda billahi alaikum, share na goda. Mama bayan kan fudatu dem. Gini khille sanna bit. Khille abba laman na bit. obbolee koo killee abbaashan siin jedhame malee laman jedhamne. Inta abbashan. Kabira Abba lama kita ada bira furad. Hasan godin. Infa lu kata bibira. Killee abbashan. Nuto kame ka isini. Maal tunu gay. Demi. Reedi Akka abba karraan buusin abdusee. bilbila firiitiin akkana dhaabbadhu killee ofitti yeroo cabsitu dhaabbattee. James. Mul'ata. Okay. Ittiin buutu fuulli kun guutuun killee irra si yaa'u qaba akkana dhaabbadhu ofitti cabsu. An cabseetu barbaadu fuuldura an bahe barbaadu duuban bahe Lakkii barbaadu. wanti jedhamu hin jiru akkanatti dhaabbattee ofirra cabsita mataa gubbaatti. Mata ol qabin sabra kennasan. Fuularra si yaa'u qaba akkana dhabu namni wanti jedhamu hin jiru. Abdu Sheredia de mama bayanana tadaba. Zakwan. Zakwan. Hay bishan dibit nawra bi. Tadi dah jadi kita. Hay le bishan nawra. Mama bayan killee nagarsiisa. Ahora abduga sin argite injemi. Miskiina natti hin ta'in fuula miskiina natti hin argisiisin. Ati baalageedha. Mama bayan ati baalageedha. Baalageedha wasakhaati. Itu dia tu. Hangana kaba kelle. Abbaa shan mama bayan. Injir tu hangana mare. Kabiraa furad. Bidi barbar madem filidina. Oh barbar. Taba barra bos tabata kabar hangareef tanalal. Barbare ijanna laaqee. Rakon kab. Barbare taan na nyaachisee. Tiba midara Namni nan godhin hin jiru. Tapha takka qixaatinee jennaan fiigee kute. Dirqii meeqaan. Abo salama dabbadu hojen barbaren. Barbaree ija keessa dibattu malee naan jee lal. Rakon kab barbaren. Fuulan na dibee lal. Family jadi orang jadi kan. Kalau okay. Oi. Dikasih itu. Billah alaikum. Ani kan ajaa'ibu maa share naan goone. Alla faduwwati qaxaqatamaa jira bar. Walaa firri hin jiru. Walaa maaliin hin jiru share godhaana. Ijoolleen keenya dhiiftanii tumiti. Ayyee agarsiisa. Kaameeraa gannaa qabisi isaanii keessatti. Akka hudhaa dhaabbata akka inni nu godhe godhe. Abshir. Maal fudhatu deemtamoo? Mataadhaaf hanga mormaatti barbaree uffata badhee. Eelaan ija kana keessa akkana dibdee agartee. Ammallee Ija kana keessa naa namni dibata. fudhatu hin jiru abbareessa ta'iyya riippoortiin irratti goggoraa jaati. Riipoostiidha ijoo. Aboo isinillee itti maagaa riippoortii godhaa hin godhinaa. Reetii adam gootuudhaan Riipoostii godhaaraniif ijoolleen isaa riipoosti godhaaraaf. Guys, riippoortii godhina dhiisanii. Araaramanii jiran. Araaramanii jiran waan ta'eef. Mama bayan kita ada nak buat Geema enjoy godhaaranii. Afaan Oromoo gaafadhu warra mana kee jiran riipoostii godhaarani. Piraatiin. Dhagilaaliif reedii aboo maraa kun. Geema balleessuu hedden geema balleessuu hedden aboo itti makaa geema ballee. Riippoostii namni jedhinaa Mama bayan yoo fudhatte naaf fudhadhu rabbii jaita. Afaan Oromootiin itti maafi. Ugguu qixaata nama fudhachiistu akka harreetiin nama fudhachiisaa ugguu namisi qixaata Kitaaba qabu fi kana maaltu walitti fide ijoollee dhiisaa jedhanii mucaatti maal Awara godhan bijaa isinillee dhiisaa gara bijaa ati dhiisaa. Aboo maal godhaatti argitan? Aboo ramme bilbila biraatiin naqi ilaali soba wantichi. Biigoo wal qaama biib ergi geem ergi allaan. Haga biigoon duratti eeggataa ture bara agartee lal. Taaptaa godha gaa'e. Abbalee sun qabin hin qabin haada babanu hin qabin. Aboo Erga cabsine akka Kaameeraa
Isa dhiis maamma bayyaan narra dhiisiti reedii qaxxay. Wai. Reedi akka dhaabbadhachuma killee ofitti cabsiyam. Maamma bayyaan kaameraa jalaa jisiisa. Lambataa nama dhukkubsaa. Obboleessa jaafi qola isaa ofirraa tire jechuudha. Gugguun fiiguu wanti jedhamu hin jiru. Deme galiba abdiseen qabi jinda sin marta disa. Dura barbare adabami maama. Aw deme galiba jinda Adabbi fudhu dura. Geemi rakkoo qabu. Fudha adabbi. Fudha. Boos rabbii jee Rakam kakap. Idiwa bishan sanna bas bishani be samuna nabidishe. Geema ilaalle geema qabu. Aboo abduu isa dhiisiti reedii naalaan. Ilaalaa Maamma bayyaan ol naa qaba. Reedi meera killee qaba. Thank you so much Habib. Bishani be samuna nabidishe. Lamman isaa gisee tokko ofitti cabsi fuulatti akkana mataa Ado. Fuulatti hin jedhe matatti jette. Ol qabi maamma bayyaan kaameraa akkana Matatti jette. deema qabi abduu isa. Okay, cabsi fuulatti mataatti akkana xara giree guutuu isaati. Abduu isa deema qabi. Reedi cabsi. Geema qabi jettee boobsi. Wan peri de deme wanta nabidi deme samuna Tokko mal lama bishan sadii kanowa. jaalladhu. Please Wayne complete nama dhukkubsaa. Ittiin bu'in. Aslan salam allan. Cabsi sagaan. Ol qabi mee saali ol naa qaba saala ol naa qaba kaameraa Abo jalaa silani. jisiisa. Abota Ija fuudhee. keessa naa dibadhu. Bakka dhaabbata akkasitti. Liggitti lafa Dhaabbata akkasitti. naa kanallee bakki teenya as bira lan. Maamma bayyaan ija tan Hin daragin reedi. Callisii dhaabbata. Ijarraa isa lama. itti dabal ija keessa liggitti Ija keessa itti faala dabalaatu. akka naffaalchisanitti. Faalama. Rabbi sedadaan. Akkasitti ta'i kaameraa jalaa jisiisa. Reedi ofitti daragin taa'e callisii. Abota na Kan geema teessa takka wiisi goonee mudii qabata. Hin fuudhin ofirraa. Hin fuudhin. Adii moo adiidha warra. Jagoan. Ittiin bu'in. Wama tokko ittiin bu'in. Maamma bayyaan ija dibne ija Oke, bu'in na dibadhu. sedad bishan nabidi balesa. Maamma Jangan bayyaan apa-apa ija nabidi samuna wajjin. Guys, taap taap dibira. Maamma bayyaan ija keessa naa dibi Wama itti tokko dabal. ittiin daragin. Hin daragin. Jala kaameraa naa dabal. Ija kaisa kudu disin. Jala kan akkanatti naa dabal. Jala kan akkanatti naa dabal. Guys. Yazba. Akati ija kaisa gati kabisa wai. Goota. Ija kana jalatti naa dabal maamma bayyaan akkana gooti. Goota haati dees. Reedi maal godha akkasii? Ija seene salama ija. Maamma bayyaan Maaltu itti naa dabal ija ija. yoo seene? Ija keessa maal gooti qilleen. Itti deebis maamma bayyaan. Itti deebisi dibadhu itti deebisi ija. Anas si argu jiraan. Guys, follow godhaan maammee kana koopii waan irra kan jiru hunda Anas si argu jiraan itti naa deebisi. Makuma isaa tuqaati ija biraa naa balleessaa follow naa godha. Dhugoomsa Biirra waan namni dhibbi sagal jaatamidha. Namni kumni tokko follow godha. Maamma bayyaan itti deebisi. Callisii dhaabbata ilmoo diqilishii. Na joofti laa ilaaha illallah. Guys, amma dabilii beera namni Maamma kumni bayyaan ija tokko keessa follow dibadhu. godha. Abaaboo shan guys. Ililli shan nu guuta. Ililli shan guys. Guute. Dabiliin nambaram nabidi berbere. Mangisni thank you so much. Achumaan dabiliinii fi gilootiin wal duuka banamuu qaba. Dabilii fi Ala gilootiin guys, banamuu dabili dabbandaa taaju dabil family dabil. Guys, wal duuka baname am. Dabili dabil. Please ga. Saddeetiin baay'isa wal duuka tiriipiliidhaa fi Guys, saddeetiin baay'isa guys. Please wani kana keessa. Saddeetiin baay'isa. Guys. Saddeetiin baay'isa asirratti. Boss thank you so much. Tiriipiliidha faamilii koo. Kita kana galatuma. Galatoomii habiibi saafi dara gaayis tirippil sadii baay'isa sheerru godha billaa aleekum dhumanne bakka dara gaayis nama tokko ara gootichatti sheerra godhe Sadiin baay'isa guys. Koggatan jedhi nama gadeef tan akkasiin natumaa ture sanii. Jagnooti namni kumni tokko dhibbi tokko taataattiin dhaabinaa giiftara Itoophiyaa hanga dakaatti nama jiru hunda gadi tuqaati follow. Namarratti share na godha, kopi linki na godha, namarratti share na godha, rabbi Guys, mai. follow godha. Kootu jeeyin gadeef tanaa sanii namma. Gadee. ofii sheer godhadhaa Hedduu takkanaa galatuma.
Please follow na godani rabbi jati. Enzo Captain HD follow na godani billah alaikum. Hundi keessa nu follow na godani rabbi jati. namni kuma dhibbila maaf jirtan follow Yaa godha opening na godha. taappi adda biyya raqa Please follow takkata na godani. amma share godhatu dirqam gobodochi Amma namni dhufeennaan eessa kutega? Ugguna min jirre matarra nama albaata. Please rabbi jati follow na godani. Don't man ya dia. Oh fidigan na buso ra dia. gilafi kana keessatti guys gilafi kana keessatti gilafi bannaata jechuun gilafi kana keessatti family shaniin baay'ee zakallali xiyyaara takka argannaan bira kunne bara xiyyaara takka arganne guys xiyyaara takka qofa barbaada family era family shaniin baay'ee family shaniin baay'ee shaniin giftaroota follow godha ara family shaniin baay'ee Enzo HD mana follow na godani rabbi jati. wallah galatoma edduun isin jaalladha warabbal kaaba Dr. Kamil hundi keessa booda follow isin deebisaa warri taap naa godhaatan warri giftara ko follow godhaatan hundi keessan galatoma isin ummata jaalalaati ummata qashtii jechuun isin warabbi ummata የፍቅር ሰው Ya. Oski ya thank you so much. HD kana godani. guys tokko duwwaan dursaarra xamni tokko du ammallee adda Suuraa godhanii rabbi rabbina jaati, kan rabbi galteera jaati, isin immoo suuraa giftara rabbi follow jaati. gochuun dagatina Waan biraa gochuuf hin danda'u please. Follow na Opening na godha banna. tokko geema Mama bayan arkite koina reetan hin dhuftan nan jet arkite Opening na godha. Yero opening na godha banna. Yero. raamne ante bashtenya maal abbaa kee Opening na godha. Yero. adabni ilaafa adabne wayseetamu maali akkasitti jana guba inagartu ijati fuula kiyyalan deebi'ee kan mana irraa dhaabatu godhe argaan jira dhuguma nu ajjeesaniiru gin maaliif godhan adabbii kanaaf maal kennuun shaawara kenni taati killeen akka inni nama godhun arginaati killeen ijatti nama gallaan namarraa xiraa torbii tokko Banna to opening gaa'e na muskeeraa kana fooloo godhaani muskeeraa fooloo godhaa Thank you so much wallahi maamee fooloo naa godhaa hunda isaanii Hundi keessanii tawakkaltu ala Allah mirti araada galatuma mana thank you so much warri taaptaap gochuu jirtan illee hedduu akkanaa galatuma achuma Echi biraan jiru silaa galatuma dhaabbatuma biraa akkasiin hin jedhu qabu thank you so much hedduu akkanaa galatuma please warri jirtan follow naa godhaan rabbi jaati maamma bayaa tokko duwwaa durfamaattan hin dagatin 23 Aku opening na godha banna to opening. hin dagatin xiqqoo irraanfattan jedheetani laaftaa utaachuu biyyeenu Yo tap tap kita orang na jela jirta. Banna te anas welcome habibi. Yo opening na godha. wallahi rabbiin ilma namaa kana kaatimaa bareeduudha waa hunda caalaa Banna ilma to namaa rabbiina bareeduudha opening na godha. Yero. yaa rabbi kaatimaa nu tolchi Yeroo gaafa duunellee opening gaa'e asirratti sadiini please tokkoof duwwaan Banna dursaarraa to amoon opening na godha. Warra Triple family. gaa'e asirratti sadiini giloomii qabatee bada gaa'e family triple mangisti triple guys triple family triple Enzo triple guys HD triple thank you so much akkasi gaa'is askoo gaa'is giloomii keessa waa kennaa kunoo laalan illee firan qaba akkuma keetiiti Ini betul betul okay. yaa bada jaldeessa waan nama hin qabne seetii akkasin narra dhiichistaami gadhee aboonuma lakkaa'edha giloobiin immoo ajaa'ibno Dira kadu nama tokko qofaan deemiga. Wisha. gadhee kunoo akka keetii sana Wal gargaartee hin deemi nama tokko qofaan deemi. saree aboo giloobiin numa nuu lakkaa'e warabbal kaabaa please follow naa godhaani rabbi jaati ani rabee jira gifting yana reegu tabi haadhumu obseeyyee maaliif adabamu hin adabamu kanaan gifting na adabe kulo Angguya butuh nama itu aduh kan. Ya dan gifting na adabe kottu laali jedhi innaa maaltu nu dhibere giiftara wayi qabdamoo min abbaa gabbaa gifting reessaa kan hubeeyta
والله تقطع لي ورب الكعبة والله وبالله ورب الكعبة Ajibaan abdii seenaa maa uqqadde jazba min. ililliin nama deemuu danda'u ililliin Afaaniin qaba jettee hin badin isaas sirra أدبير yara. Ajab. لما بدواد أدي دميش أنا مدي Deemboo ililliin nama kennamuu danda'u Simbaa afaawaan miidhaa irratti afaan banaa jiru dabala. Rabeet deebi'a. Guys, rabeet deebi'a acha hundi keessan. Kuni anaa miti siistama tiktookii anarraa yoo osoo hin ta'in rakkoo tiktookiti. Hin garre bar yeroo sana hin garre bara dhiibamu. Deebisi gaa deemi reedi. Bari inni bara anama qofa irratti danda'a bara. Gadee qareeftana maqaa kee yaamtu malee jedhee nutumaa ture sun meessa kuti. Dhiisi waa kiyyaa dhiisi deemi nama qixaata dhiisee deemi fiidi gaa. Bari inni bara wallaahi lazim anama qofa danda'u miti maqaan argiyan. Anama bicha. No ready ada guma gifti ada bejira bakki gifti kan cufa ada kan ready Daqiiqa way silaa giiftarra biyya daqiiqaa kudhan bichaan neegije wallaahi la bay guuttati haadha buugaa abbaan godhee amirkana oo deemi reedidhaan kootti jin rabbi sodaadhaa kootti jahin abshir ayya bibi ishi yalla ya Thank you so much. Enzo, Habibi, thank you so much. Wallahi, kedduuta kanaa galatooma. malaja tamni diri ada tamat Bisa, jabutan iya, adu kure ati hunnaa isa ute jechaa jirti beeka ijoolleen kootu dabbarin siisiin jedhu kootu Please rabbi jaati follow naa godhan hin reetin egaa abshir alifu si dura taban please batten deemina kootti jin Please rabbi jaati follow naa godhan.